الحمد لله الذي متعنا بنعمة العافية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله ربه بخيري الدنيا والآخرة، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، نعمة العافية كنز لا يساويه أو يوازنه أي كنز من كنوز الدنيا. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, kaaznaan warqiin, maallaqni, qabeenni fayyaa, qabeenni biraa isa mazzanuu isaan qixxaayuu, qabeenna fedhe osoo addunyaa tana kulli walitti sii qabanii fayyaa sii miizaanuu hin danda'u. وإننا والله نعيش في غفلة كبيرة. Nuhi akka namaatitti gaflaa guddaa, gaflaa jabaa keessa jirra. Qananii fayyaa kana beekuu hin dandeenye. Namni mataan bowwaafate nama ufii gadii ka isa caalaa dhukkubsatun argu. Namni fayyaa deemu ka homaan himanne nama isa biraa aadu, kan nyaanne, kan dhooyne, ka torbaan irra naannayuu osoo afaan waa isan seenne san argaan jiru. Ni'iman fayyaa qabaatu, ni'iman qaamni kenna billitin Rabbi nuu kenne kulliin aybirraa, dhibirraa nagaya ta'uudha homaa isattin dhiyaatan. فلنتذكر دائما هذه النعمة الجليلة. Aga Rabbi duniyaa tana gubbaa nu jiraachise qananii Rabbiin kenna nuu kenne kana haa yaadannu. Rabbii nuu kenne galata haa oollu. Jum'aa jamaa'aatti haa jabaannu. Salaata mana keenyarra masjidatti naa dheeffannu. Waajiba Rabbii haa jabeessinu. Waan inni irraa nu fageesse irraa fayyaa Rabbi nuu kenneen haa fagaannu. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال سبعا. Dalagaa khayritti ariifadhaa osoo waa torban dhufne je'aniiti. Torban san keessa hiyyummaa waan mara nama dagachiiftee manatti nama deebiftu eeydanii je'an. Durummaa yookaa quufanii waan hojjatan dhabanii badii dalagan eeydanii je'an. Dhukkuba qaama nama balleessu, nama ija lamaa tokko ka harka lamaa tokkotti, ka miila lamaa tokkotti deebiftu, ta nama fokkiftu eeydanii je'an. Dhukkubni dhufnaan qaamni namaa fokkate akka duraan irraa bahee maal eeydan je'an. فاغتنموا عباد الله صحتكم وعافيتكم. Obboleeyyan kiyya, haga fayyaa qabdan ariifadhaa, booji'adhaa, dalagadhaa haga fayyaa qabdan. Amma dhibeen dhuftee wal jalaa isin guurti, amma miila isin jalaa guurti, amma yaanni keessan ol ka'amoo gattaa'aa bakka teettanii amma yaaddotti seentan, amma uf wallaaluunuu dhufaa. Haga sun hin dhufne dalagaa khayriititti jabaadhaa. فاحمد الله عباد الله، فاحمد الله عبد الله على نعمة العافية. Fayyaa qabaatuu kee kana mee galata Rabbii keetii galchi. احمده على أنك تأكل. Mee midhaanuma nyaattu, nyaatuma nyaatte kanarrattu iyyuu galata Rabbii keetii galchi. Koon joggaarraa jedhe nyaata dhabe, koon dhiiga qaba jedhe waan ati nyaattu kana nyaanne, kun sukkaaran natti jira jedhe waan ati nyaattu kana nyaanne, kun kaan na dhukkubsa jedhe waan ati amma nyaattu kana nyaanne. Ati waan barbaaddetti yoo dhufte waan ilmi namaa nyaatu kullii nyaatta. Galata Rabbii keetiin dagatin. In dhuydaa, galata Rabbiin dagatin. Osoo namni gassin baafne ufii baatee mana fincaanii deemtee, oorruu dhaqattee, gabayaa deemtee, bakka haajaa dhayxee galtaa. Galata Rabbii keetiin dagatin. Bar nama garii nama fincaan mana fincaanii geessa, nama fincaan jalaa alatti darba. Sagaraa nama garii nama laala'aa mana fincaaniitiin gayaa. Bar ati kana argita, ufiin sochaata, fayyaa qabda. Mee yaadadhu, nama dhibeen isatti jiru ka osoo barbaade waan addunyaa tanarratti nyaatamu irra bareeda nyaataa uf biraa qabu, ka waan dhugurraa juusin adda addaa, cuunfan gara garaa isa bira jiru, ka tokkollee inni qammasuu hin dandeenye, ka afaan isaa hadhaayu, ka dalag duniyaa tanarratti waan mi'aayaa kulliin isa biratti hadhaatu jira. Mee kana yaadadhu. Ati waan barbaadde nyaatta, waan barbaadde dhuyda. Nyaanni kana jechuun sin rakkisin. Hanganamallee galgalallee. Dokkema nyaadhaa jechuun sin rakkisin, ka dokkee sanuu dhabe, ka foon isa biratti qananii tahee nyaachuu dadhabe baay'ee jira. Gatii midhaan gad aanan nyaadhaa jechuun hin rakkatin, ka gatii ol aanan isa bira jiru ka nyaatuu dadhabe tokkoo lamaa miti. Ati fayyaa qabdaa, midhaan sanuu filattee, midhaan saniinuu laafaa, gatiin gad aanaa, yookaa inni ka akkanaati, wayta maraa kanuma nyaadhaa jechuun rakkatte. Mee nama san hin jennetu jira. Jabaadhu! Midhaan maaltu gaarii fi badaa godhe beeyta? Fayyaa qabaatutu midhaan gaarii fi badaa godhe. Qiila lirajulin du'iya ilaa xa'aam. Nama wahii nyaata koottuu nyaadhu. Innahu xa'aamun xayyib. Nyaata bareeda, nyaata gaarii. Koottuu nyaadhu jedhaniin nama wayiitiin, nama xiinxallaa qabu. Faqaal innaka lam tuxayyibhu. Wala alkhabbaasu xayyabah walaakin xayyabathu alcaafiyah. Ati amma nyaata bareeda gaarii, nyaata gaarii naan jette kana ati gaariin goone bar jedheen. Namni hojjetee kushiinaa gadi kenne sunillee gaarii isan goone bar jedheen. Caafiyaa qabaatuu keennatu midhaan kun gaarii isa jechisiise jedheen. Yoo midhaan haga fedhe bareede, haga fedhe yoo midhaan tole, yoo fayyaan biran jiraatin midhaan saniin gaarii jechuun maaltu jira? Homaan jiran. Namni fayyaa hin qabne midhaan gaarilleen isa biratti fokkuma. Qaala rajulun lisaahibihi wa kaana yanzuraani ila ad-duuri wal qusuur. Ammallee nama wahii jira. Waahila isaatiin akkana jedhe namni kunillee, mana ambaa laalee babbareeda, makiinaa ambaa laaleeti, duniyaa ambaa laaleeti, akkana jedhe waahila isaatiin, ayna nahnu hiina qusimat haadhihi al-amwaal, ana ati si eessa jirra gaafa Rabbiin keenna mana akkana bareedu, makiinaa gaarii, duniyaa babbareeda tana biyyaa qoodu, ana ati eessa dhaynee jedheen. Wa kaana saahibuhu a'qala minh, waahilli isaa isarra beekaadha. Qabee mana yaalaatiin dhaqeeti, gaafa Rabbi dhukkuba kana ummata kanaa qoodu ana ati eessa jirra jedheen. Mararraayyuu caafiyaa qabna. Namni fayyaa qabu fooqii ambaatiif ijamba baasu. Namni fayyaa qabu makiinaa ambaatiif ijamba baasu. Namni fayyaa qabu kennaa Rabbi namaa kenneef waanyoo nama waanyu. Ni'maa guddaa ufirraa qaba. Fayyaa qaba, innillee dalagee gaaf tokko argatuu dandaya. Yoma argatuu dhabee akkanaanuyyuu ka aakhiraa galullee tahe homaa isarraa hin hafne eega nagayaan bulee nagayaan oole. Yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, man asbaha minkum aaminan fi sirbih, namni bariisifate jedhan, ollaan isaa, namni inni waliin qubate nagayaan ka bule, ka iyyanii hirriban dhabin, mucaafan fi badani, qaama ufiitillee fayyaa qaba, rafeetuma ka bule, indahu quutu yawmihi wa laylatih, waan nyaatee ooluu fi bulu ka uf biraa qabe, ka uf biraa qabu, faka'annamaa hiizat lahu dunyaa bihadhaafiirihaa, duniyaan akka waan bahaa seensan kama isaa taheetii je'an. Yaa fayyaa, yaa qananii fayya'aa, yaa fayyaa, maaltu siin madaala, maaltu si gaya? Yaquulu shaykhun min shuyuukhi ahli ilcilm, namni wahii akkana jedha, ru'uusu nicami thalaatha, mataan qananii Rabbi namaa kenne sadi jedha. Mataan tokko ni'maa islaamummaati, isii malee ni'maayyuu beekuu hin dandeettu. Lammaffaan ni'maa fayyaati, isii malee jiruunuun mi'ooytu hadha. Sadaffaan ni'maa qabeennaati, yoo isiin hin jiraanne homaayyuu hin jiranii. Sa'ala Qataadatu Anasan, Qataadaa ibnu Dicaamaa Anasii ibnu Maalik gaafate, Ayyu da'watin kaana yad'uu biha annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam akthar, nabiin keenna du'aa'ii keessaa tamiin irra kadhataa jedhee gaafate. Anas akkana jedheen, rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa cadaaba annaar. Yaa Rabbi, duniyatti gaarii nuu kenni, aakhiratti illee gaarii nuu kenni, cadaaba ibiddaa jalaa nu baasi jedhe kadhataa jedhee itti hime. Maal jedhe duuba? Gaarin duniyaadhaa fayyaa qabaatuu jedhe. Gaarin aakhiraadhaa Rabbiin khayrii araaramatti si qajeelchuudha jedhe. Namni yoo fayyaa qabaate maraayyuun dhaqqaba. Yoo fayyaa dhabe marruu isa jalaa baati. Qaala Abdul A'la Taymiyyu rahimana Allahu wa iyyaah. Akthiruu su'aala alcaafiya, kadhaa yaa Rabbi fayyaa nuu kenni jechuu baay'isaa yaa nama. Fa inna almubtalaa, namni mokkorame, namni fayyaa dhabe, wa in ishtadda balaa'uh, yookaa dhukkubni isaallee itti hammaate, laysa bi'ahaqqa biddu'aa'i min almu'aafa alladhii laa ya'manu albalaa, naman dhukkubsatin ka fayyaa qaburra fayyaa inni kadhatutti haqan qabu je'a. Namni har'a fayyaa qabu bor dhukkubsatuu mala, zamana keenna keessa inumaayyu. Namni bor fayyaa qabu iftaan fayyaa dhabu jira. Maarree namni sirritti Rabbiin kadhatuu qabu nama dhukkubsate caalaa. Anaa fi sihi fayyaa qabna jennee bakka barbaanne deemnee waan barbaanne dalagaa oollu kana. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, ni'mama fayyaa kana ni'maa maalin madaalla? Kanaa olillee maalin namatti himama? Yoo ar'a isan dhaqqabanne qabritti dhaqqabannaa? Warra qabrii jiruufuyyu caafiya kadhatamaa jira. Caafiyaa Rabbii keessan kadhaa. Kadhaa caafiyaatirraa waan inni dalagaa namaan jedhee dirqama namarra kaaye dalaguun innuu kadhaa keessaa tokko. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رد اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أدم علينا العافية في أبداننا، اللهم أدم العافية علينا في أبداننا، اللهم أدم علينا العافية في أبداننا والأمن والأمان في أوطاننا والإيمان والتقوى واليقين في قلوبنا. اللهم اجعلنا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين، ونسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وفقنا واهدنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.